Dadhabe iyyuu. Taa'e akka barfannee deemna. Amma maal goona seetee beektaa? Amma waan ija namaatti toltu goona malee adaraa immoo garaadha jennee uummata kana hin kasarsif. Fuuldura isaa binna. Waan bareedduu goone. Tumaamaa isaa binna. Irraa sirbina affaanyi isaa. Isa booda maal goona? Qarshii 85,000 fuunee baane mini. 85. Bakka 20tti buusu. Gatii dadhabbii keenyaas immoo ilaallee waama gatii manaa baatullee waama tokko hambifanna malee. Callisnees immoo namaaf yaadnee of hin miidhu. Shaayatuun dhugin gallaa. Isa mini shaayii. Daabboo furnoo bitadhe gala. Ani amma maal yaade beektaa? Waan jette jedhe malee. Ani amma ganna kana amma laa tokko jedhee amma qonnaa kana jammaruufi waanumaan keedheellee gindoo duukaa deemuu hin qabu. Anis. Isayyuu immoo dabalataan dheengadda sangattiisee burreen sun maal goote naani narkaa utaaltee gindoo irratti cabsite gana amma hordaat kanaan bitan. Boottii sin bitannaa bakka wanta. Uffata jaalaas hin qabu garuu nama. Akka naan galle garuu birriin uummataa dhumnee reeqaatu. Birriin uummataa kun Yoo ammaate akka godhan yoo ammaate. Waan barbaanne waan garaa keenya keessaa godhanne horiin gatii iseetu mi'aa'e gatii isee birrii 100,000 300,000 malee hin jirtu jenne raanne 50,000 45,000 waan gudduusee yoo binnee gala. Akkas goona. Uummatamu? Dhiis uummata hin gowwoomsinu. Bootii isi. Abadan abadan. Mee dhiisatti. Haala kanaan namni yaada namaatti nama hin galle. Een gadda abbaan caaltu maal ta'e biliqii horiinsa darabee saawwaa eeguu dide. Abbaan caaltu dhimma isaatti kaan immoo abbaa caaltu xinnoo ijoolleedha. Amma ati yakka kana dhiisi. Kana goonaani kallattii himaan gaggeeffamuu keenya itti. Saawwa gabbuutu illee binna malee. Haa ta'u. Haa ta'u. Asitti godhame. Maal goota? Maali? Waa hin teessaa? Mee ta'u biricha laali garuu. Biriin jira rakkoon qabu. Jira biriin kun. Edaa gala adiraa kee eeggadhu gaala an keessaan qabuti gatte. Oo. Kana dhiisi boo. An keessaan qabu gatte na. Hattuu daayi. Kalaa kanaan ilaala. Jechuun jira caakkaan isa shakkaba waan ta'eef. Naa dhiisisu. Dhaqi taa'e gaa. Haa ta'u. Akka birrii wajjin keessa hin keenya garuu. Eshi. Haa ta'u. Maanni abba sin ga'oy. Haala beekka dhugaa hin beelofta baay'ee tokko. Maanni mucaan kun maalodha? Maanni abba beekkaa toyi. Eh? Maalodha waasaa baay'ee tokko beelofta eega dhugaa. Eh? Dhufee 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 qoyi maali? Maalodha waan isaa nagaa miti ati keessi kee nagaa miti immoo mana qorichaa deemaa hin jirru. Laaqanatti waan timaatima diimaa nyaatee kun garaa keessa lola wayii jennee naan galuma beeku. Maal waan isa osuma nyaadhee bee aggee addaare. Matumaa hoo kan qo'adda ta'uu ta'a. Meeshaa waan dhugaa maaloo itti buddi. Xumuree xumuree amma dhufe. Deeri moo Lakki lakki xumureera. Kan kositti kennadhu. Eh? Maal haadhoo kan waajjira qulqulleessaa keessa hojjeta moo? Jechuun amma erga turte waan nama cimaa turte jedhanii. Lakki xumureera amma. Meeshaa waan dhugaa itti muddi gaa dhugaasii kun immoo irraa rabbii baay'achaa jira gadi qabi. Akka jettuuni Gadi qabi naasisa. Warra gadii sanaan duraa turaa jedhiin. Shakkeera uummati safara kanaa nutti ba'uu isaa nafu dafii maaloo dafii qayi. Waan jedhu. Haa ta'u gatti muddi gaa. An kan naan gallee qo'ee meeti maaloo dhaa beerra. Eh? Maali dhufaan jira maali amma kana jedhan wal jannaan naa maali? Maaloo dhaa. Maal amma maal amma dandeenye maali? Eh? Ganaa gabaamee bajjinannanii. Maali ani wasti obsa koo fixadhe. Maali? Yaadachi kee saawwa maratu erga beeraan. Eh? Kootu miin deemna maali? Hange kanamoo dubbadhu. Baruma foon nyaadhin dubbadha. Kootu waan hin gasarra dhufaa dhufi. Qo'ee dhaabadhu. Waan ta'e yaadi. Maal yaaddeema? Hattuun magaalaa kanaa ayyaana kanatti hin fiigu waan ta'eef kanaaf iyyuu mee birrii sana utuu walakkaa natti laatte gaariin ta'u. Sodaatte moo? Lakki lakki yaadda'eera hattuun magaalaa kanaa buleessa koo ayyaana kanatti leenji'anii ba'an ta'e beektaa ammati. Biricha dirree baanna? Walakkaa kenneeti yoo malle sirkaa bade isa walakkaan akka jiruun waan gabbuutu see binnee gala waan ta'eef sinatti laatte gaariin ta'u waan kana. Yaada gaarii fide sirrii man beekamu waan ta'eef beekamu waan ta'eef sitti kennu wayya. Walakkaa kennu. Salphan. Salphan. Salphadhee dhiyoon eegas. Salphanne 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 amma kunoo amma idilii keessaa foon baadiyyaadha gaama. Ani gaasiin beeku salphadhee dhiyoon salphanne jedhe. Oo nu nyaatte hattuu nu nyaatte hattuu. Na nyaate. Maali? Wajjin fuunee maali miti? Ani gaasiin beeku. An shakkera sila gaafati caakkaa keessa sa'aatii 2 sa'aatii 3 teessee dhukaasa dhukaasa turte si yaaddeera. Maal maalan godhe ree? Yeroo wajjin keessa baate. Amma akka goonu amma birriin badeera amma jechuun akka goonu waan badee waliin cennan nuti amma gara hojii taatti dabarra. Ana mana agartanii asirraan hin ba'a. Baduu. Eessa deemu? Hin badu. Birrii uummataa. Gaddeebi'ee uummati na ajjeesuure. Amma iddoo linne linne birrii kana birrii uummataa kana bakka itti deebisuu qabda. Harkaan deemus haa ta'u miillaan deemus haa ta'u birriin kun bakka itti deebi'uu qaba. Kana beekadhatu. Eessaan deebifnaadha? Malee uummatiin hin gashu beektu. Eessaan deebi'aadha? Jarrinaa dhufa. Maaloo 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 nan miidhina. Elaa an kana keessaa hin qabu laan. Isatu birrii uummataa gatee kunoo akkas na godhe. Uummataaf foon bituu dhufne sangaa bituu dhufne kunoo hattuun nu saamta kennaan kana keessa galle. Nan ajjeesina an keessaa hin qabu. Elaa maaloo nan ajjeesina. Maaloo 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 natti muhina elaa an barataadha awwaa tokko keessaa hin qabu. Kunoo ID tamaaris qaba kan gandaa qaba kunoo laaluu dandeessa yoo barbaaddan. Elaa awwaa tokko keessaa hin qabu nan miidhina. Kunoo ana yoo ta'e kunoo uummataaf sangaa bituu dhufne kunoo hattuun nu saamtee akkas taane. Adaraa maaloo na miidhina adaraa adaraa na miidhina. Ela ana mal taanaan waa tokko keessaan qabu. Baadiyyaadhaa kun uummati dhaqii girca buufanna jedhee harree biti sangaa biti naan jennaan sangaa bitu dhumnee hattuun nu saamtee nu yoo ta'e nama nagaadha kunoo rakkanneetu kana keessa galle adaraa maaloo nu miidhina nu dhiisaa nu miidhina. Maaloo adaraa yoo dhuguma fira qabaattan yoo dhuguma dhiira qabaattan na miidhina maaloo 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 isiniin kadhadha. Ana yoo ta'e rakkadheen kana keessa galee kanaafis manaaf hin baane kun immoo na mudateera maaloo akka namni an barataadha waa tokko keessaan qabu kunoo guyyaa keessa nattuu ta'e. Balleesseera mootii kana yoo ta'e immoo adabbii naaf naa malu naa kennaa malee nan ajjeesina lubbuu koo hin balleessina adaraa adaraa maaloo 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 balleesseera kanaaf hidhii humnaa godha adaraa adaraa adaraa. Dhugumaa baalchaa safuu. Abeet arangama abeet arangama abeet arangama. Har'a dhiirummaa kun irraa mulqite har'a. Maa ijoollee kanumatti ni kanaa dhiirummaan dhiiraa. Safuu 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 safuu. Ela. Hello. Ela. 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 Wala kano!